بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Barumsi keenya ka 37ffaa kitaaba keenya ka عمدة السالك وعدة الناسك jedhamu waa'ee salaataa keessa jirra. Baabaa torbaffarraa eegalla har'a. Waan jedhe muallifni abbaan kitaaba, rabbi rahmataa godhuu fi, baabun baabni sun torbaffaa jedhe. Baaba torbaffaa keessa maal dubbanna? ما يفسد الصلاة وما يكره وما يجب. ما يفسد الصلاة، waan صلاة balleessa، وما يكره، waan صلاة keessa godhuun gaariin ta'in، وما يجب، waan godhuun dirqama taate, waan kana as keessa barannaa jedhe. Wanni salaata balleessaa maali? Saniin jala eegaluu hida. Baabaa kana maaltu salaata balleessaa namarra? Namni tokko salaatuudhaaf wanni nama baratuun beekuun nama barbaachisa. Maaltu salaata kana namarraa miidhaa balleessaa, akka salaanni hin jirre godhaa? Kana wanni guddoon beekuu nama barbaachisu. Wanni salaata balleessaa takka waan amantiin Qur'aanni himee, hadiisni himee, nafsiin himee, takka ammoo waan sanirratti qiyaasan. Lamaanuma kana taate dubbiin. Waan kana yookaan nafsiin himu, nafsi jechuun, yeroo nafsii jennu, nafsii jechuun Qur'aana fi hadiisa jechuudha. Ayata himee, hadiisa himee nafsii jedhama kun. Wanni kun waan nafsiin himee, wanni kun salaata balleessitii jedhe. Takka ammoo waan sanirratti qiyaasanii eega sun salaata balleessite, tunis kan fakkaattii salaata ni balleessitii jedhanii sanirratti qiyaasa wanni tokko. Salaata, wanni salaata balleessaa takka waan bakka lama gargar baati. Waan hojii salaataatiin wal faallessaatiif waan hojii salaataatiin wal hin faallessine. Wanni tokko salaata ni balleessiti, hojii salaataatiin wal faallessiti, saniif salaata balleessiti. Takka ammoo salaata ni balleessiti, hojii salaataatiin wal hin faallessitu, ammoo salaata ni balleessiti. Ta hojii salaataatiin wal faallessitu sun jecha ta'uun mala, waan afaan namni dubbate ta'uun mala, waan hojii namni hojjete ta'uun mala, aqwaal yookaan af'aal jechuudha. Sunoo ta hojii salaataatiin wal hin faallessine, ta hojii isii fakkaattu, ta salaata keessa hojjetamtu jirtu, ta ammoo isiin salaata balleessitu maal? Wanni ilaalamu guddoo wanni kun guddoo moo xiqqoo jechutti ilaalamaa. Gabaabinatti walitti yoo as qaqqabe, daliilli baaba amma nu jirru kana keessatti waan salaata balleessaa keessa daliilli isii daliiluma hadiisuma khushuu'a keessa dhufe. Salaata keessatti qalbii keessan qulqulleessaa, rabbi qofa salaataa ka jedhu kana jalaa gabbaase wanni dhufe. Hadiisni guddichi dubbiin kun hunduu irratti hidhaa qabdu hadiisa rasuulli rabbii jedha عليه الصلاة والسلام: لا يصلح فيها شيء من كلام الناس. Salaata kana haasofni ilma namaa tokkolleen keessatti haasawamuuf hin ta'u jedhe. Dubbiin achi jalatti laalle. Duuba yoo namni fakkeenyaaf waan tokko dubbate, takka waan takka hojjete, wanni kun salaata ni balleessiti yoo fakkii isii waan salaata keessa jiraata. Yoo ammoo fakkii waan salaata keessa hin jirre taate, tun zaahiruu salaata balleessiti. Namattu salaata keessatti ka'ee laaqana fudhatee bismillah jedhee nyaate isa salaata jiru. Kun guutumatti salaata waan faallessiti. Nama ta'ee dhihanii nyaatu jiru. Namni mana achi dhaabatee achi ilaale tokkollee abboon kun salaata keessa jira jedha. Dhihanii fi dhaabatu jira jedha. Buna naa buusaa jedhee buna fi buufisee dhugaa jedhe. Abboon kun salaata keessa jira jedha, nama salaata guutummaa wal faallessiti. Sun nama dhibba ala jechuudha. Wanni nama dhibaa hojii takka takka ta salaata keessa jirtu, ta hojii salaataatti wal hin faallessine, ammoo ishii salaata balleessitu. Akka faana fakkeenyaaf. Salaata keessa socho'e. Deemi asii fuudhee waan tokko achi kaayee achi irraa deebi'ee as garagalee irraa dhaabate. Sosocho'uun kun silaa salaata keessa ni jirti. Socho'uun rukuu'ni socho'aa, sujuudni socho'aa, ol ka'iinsaa, gad ka'iinsaa, wanti kun socho'aan kun salaata keessa ni jirti. Ammoo guddattee deemsa taatee salaata balleessite. Kan ta'e deemsa taate firaa deemte. Asii achi deemtee meeshaa kana asii fuutee achi geessee waan kana asirraa fuutee asii kaatee telefoona achi geessitee chaarjarii keessa kaatee gad deebitee ati deemaa jirta. Biyyi salaata irra jirtu. Silaa sochiin sun salaata keessa ni jirti. Garuu amma sochiin ati godhaa jirtu sun sochii barachuu miti. Yookiin ni dubbatte. Dubbiin salaata keessa ni jirti aadaatti. Aadaatti. Wanni qara'amu kun ni dubbi. Qaraatuma sana bifa biraatiin ni dunneessita waan biraa. Waan silaa barbaachisu kana malee waan biraa goote. Jaalata arabbi kadhadhaa jirti. Siin salaata keessa jiru mataan dubbatti. Laa yasma'u fiihaa shay'un min kalaamillaa keessa namaan dubbatuun hin jiru. Wanta akkamitti waan nama lama gidduu jira. Rabbi yoo dubbatte ammoo uumaan balleessitu. Kana duuba yoo wanni kun guddatte salaata ni balleessiti. Deemsi kan kee dubbiin kan kee maaliin kan kee yoo guddatte salaata balleessiti. Yoo guddatuu baatte salaata hin balleessitu. Kana amma bakki haganaatti walii galanii guddinni kun eessarraa eegalamaa irratti wal qaban. Yoo isiin hagam geessu kun guddaa jennaan yoo isiin ammoo hagam taate guddoo isii xiqqoo jennaan. Maal jennaan yoo isiin sadarkaa kam geesse wanni kun guddoo jennaan. Yoo isiin sadarkaa kam jiraatte guddoo isii xiqqoo jennaan. Yoo isiin sadi taate sadi yeroo sadi socho'aa jennu irra kenna deemsi kun yoo hagam ga'e badaa guddaa jenna yoo sochii sadi walitti dhaabattee tarkaanfii sadi tarkaanfatte abboo guddoo deemsa si deemaa jirta salaanni sirraa bade jennaan. Yoo achii gadi taate ammoo sochii duraan salaata keessa jirtu taane wal fakkaatti salaanni kan ta'e uumaan ta'uu jennaan jechuu qaba guddina si deemti. Maal jennaan yoo guddatte salaata ni balleessa yoo guddatuu baate ammoo xiqqoo ta'e salaata hin balleessu jechuu gabaabinatti. Guddinni duuba hagam sadii irraa jala qabne jedhama Shaafi'ii. Maaliif sadii jettan isin afur jechuu dhabaatanii shan jechuu dhabaatanii maaluma sadii kana isaa argattan? Shari'aa Islaamaa qaqqabnee yoo laalle sadii kanarratti murtii miidhaa qabdi murtiin guddinaa sadii irraa jala qabdi nuu galeedha. Tokkoffaa afaan Arabaa dura jam'i jechuun sadii irraa jala qabdidha. Tokko mufrad jedhaan Arabni lamaan musannaa jedha. Jam'iin sadii irraa jedha. Wani guddoo jam'ii jechuudha. Takka Nabi Muusaa fi Nabi Khadar gaafa waliin deeman yeroo sadi yeroo lama hayyama kenneefi sadii irra gargar ba'a. Sadii dabalaan guddatte jechuudha dubbiin achirra gargar ba'a. Bineensi tokko yeroo al oolattan jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam rasaasa keessa yoo dhooftan bismillah jettanii xiyyaan dhooftan. Baqatee baqatee fiigaraa baqatee al oolatti jedhamti kun gaara keessa du'e. Osoo faana deemtu sirra jireechitu argatte. Yoo guyyaa sadiin gahiin qalaquu nyaata kan koo kan keessa halaala. Maqsii dhiibbaa eega rasaasa kan keessa dhooftee xiyyeerra keessa dhooftee waraana kan keessa dhooftee sibiraa baqate. Haga baqatu gaara seenee gola seenee achi du'e. Faana dhooftee guyyaa tokko guyyaa lama booda argatiisa gaqiisa du'ee waa takka qalaquu koo fa'a dhuganiin jira. Halaala. Yoo guyyaa sadii bira dabarte immoo tuqiin jira. Laani guyyaan sadeen kun murtiidhaa qaba akka. Hadiisa bira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam keessumaa namni yoo isin dhufe guyyaa sadii keessummeessuun dirqama guyyaa sadii yoo ol waa takka guddatte mara guddatte namichi hamala qabatu magaalaa haa barate inni haa gahu guyyaa sadii lakka. Namni tokko yoo dhufe mana namaa dhufe loon dhee salaam alaikum seenuu jedhe. Namuu jalaan dubbannee dhaabata. Salaam alaikum seenuu namuu jalaan dubbannee gargara seenuu sadii yoo gaafate afurfaatiin dhaabatee deemu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sadii yoo dabaraan guddatitti wanta dubbii. Wanni gaa shari'aan Islaamaa hadiisni guddichi Rasuulli jedhe as-sulusu kasiir jedhe. Harka sadii irraa tokko sadii geellan guddoo dubbii. Kanaafuu wanni barbaannu sadii irratti shari'aan waan jirtu waan ijaareef. Yoo tarkaanfii dandeessa bira dabarsu guddatti abbootii deemu argita saraan itti gaafatee ejjenani dubbiin isaanii qiyaasa isaanii qiyaasa malee gabaati namni illee immoo gubbaa isaan taphatan fakkaata. Bara namni annaka aduu lima jahle namni waan hin beekne tokko waan laatu fudhata. Yoo immoo keessa bakka sanarraa fudhatan beekte dubbiin akkana jetti beekii jechuudha. Maal jedhe duuba? ما يفسد صلاة وصلاة balleessaa fi jala qabnaa jedhe. Wanni salaata balleessaa maal? Tokkoffaa alkalaamu dubbichu salaata balleessa. Mataa nafaqa namni tokko yoo dubbate bilaa uzrin rakkoo takkaan malee biharfayni qubee lama yoo dubbate أو بحرف ممكن تكا قبي تكا تهيكا قبل يوم دبته مثل إيه أكيد إيه من الوقاية تستجد ولئ من الولاية تستجد بطلت صلاته سلام نكابده يوم قبي لما دبته خذ قبي لما ارفع قبي لما اترك قبي سدي ارفع قبي سدي waan akkana qubee lama ol yoo dubbate takka qubee lama dubbate hiikaa qabaatee qabaachuu baattee qubee lama hiikaa hin qabdu immoo qubee lama isaatiin balleessite jedhan yoo hiikaa qabaatte takkaan balleessite jedhan kee kana immoo chikkee بطل الصلاة وسلام ثاني بدي صلاة كيف دبسون إمام ثاني بيت حديث معاوية بن الحكم في أمته ولين صلاة صلاة من نمي فكو حقيقة الحمد لله يرحمك الله في البيت يوسف من مسؤول حسب قوانين الجن قوانين البدين قوانين الجن يوسف لنا بدي بدي ما فكرنا لا تنجي كيف ما بدي شيء لما كلا كي جاري هذا الوالد لا أما لا ثلاثة كيفتي حتى الحمد لله الحمد لله إني ثلاثة بلشت به ربي في جدا فاخر الحمد لله رب العالمين الحمد لله مالكي ربي كان في فارقتهم صاروا ثلاثة شهور صاروا شو ثلاثة بلشت الحمد لله رب العالمين ثلاثة كيف جاوز ثلاثة جواتك كنا يرحمك الله يعني رب رحمتك فيها بقول إيه كان صار بلشت تنم كلام الناس لا يسمع فيها شيء من كلام الناس لما تسمع كلام الناس لما قلت بالكلام والذي بقول رب رحمتك يقول لما بقول جدا أسمع بتكلم الله رحمه الله إيه مثلا من بدل الإسلام بدل الله ما نواز عيب إيه نواز عيب من صلاة مليس لما نجيب أبو السلام حاجة فكين بعد سنة ليه فكين بعد فهمي سنة لما دل من كيسي يرحمك الله فنغفر رحمتك في هذا لما هاتوج التأثير كلام الناس ورب الكتاب يو أمور سلا ربي دبك يا رب رحمتك إيه جري سلا وتك سلا لسان أكيد دين بالجلال جو يكون كل يهديك الله إلى تعطيه يكون خاصة كل شيء بالليسة ويكون مطلوب كلام الناس يرى أنه يكون أرجمت رسول ربي عليه الصلاة والسلام سلام دمش ومن هذه باقي إنسان ما أنا لا أتعرف ما لا أتعرف لا أتعرف ومن يرجعونها زي سيدنا تهيئ وكان شيء يقول ولا لهم تأتي في سنة بعد جران وإنسان من الجل في ما جل جل وأنا نتكلم ولا نتكلم في سنة لو نسمع جل بينا الله يا رسول الله دمتي رسول ربي سو وتنابي الله أكبر تكعاية بل فيك هذا جالي تكعب المسجد والله تحسن من اللون نبيك كيف مكان بلي سنة خمسون الجنة عثمان دانجل إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن صلاة كيستي دبين إلما ما تكلم الهجي ممسوبيكي لنجل. Ilmi namaa waliin dubbatu bifa feeteenu haa taatuuti dubbiin ilma namaa takkallee salaata keessatti hin taatuu. Salaanni innamaa huwa salaanni at-tasbiih subhaanallah Allahu takbiir Allahu akbar qur'aana qara'u rabbi gakkaru sam salaanni wanni ilmi namaa waliin haa ta'u tokkolleen salaata keessatti fayyaa hin ta'uu beekii naan jedhe. Nama hedduun bakka kanatti ilaala. Barsiisa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Amalaan waan ajabaa namni kun amma salaan isaa caalee taasisa. Manni hafee namtichi lolee bara. Ummata barsee maal gootanii jirtu mudaa ootan jedhee malee nama hafee namtichi dhaqee bara lole. Beekame. Kana wajjin salaan irraan bana. Maal Rasuulli ka'ii salaatu fudhee yeroo salaatu hin jenneen. Aboo salaan hin jirtu hin jiru ka'ii salaatu hin jenneen. Bakka barumsaa jira. Bakka barumsatti waan tokkollee boodatti kaayuu hin taatu aboo seeratti. Namni kun barataa nyaanni waan beeku. Bakki inni baratu kanatti waan tokkollee irraan bakka silaa guutumatti nama. Garuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ka'i waan kana bifa kanaan akkana godhi hin jenne salaata ka'i salaata hin jenne. Salaata ka'i salaata hin jenne Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Waa'ee salaata balleessaa itti himu malee salaata ka'i salaata hin jenne. Amma kun maal asirraa barame namni tokko yoo osoo hin beekne salaata keessatti dubbatee takka waan tokko godhe salaanni isaa saniin hin badu jechuu ka isaa salaanni yoo beeku ammoo badaalee bakki sun inni guddoo keessa jira. Waan gari jirataa imaan namaa balleessaa ka ammoo nama hojii nama saniin balleessin agarta. Waan namni yoo beeke amantii nama baataa jira ka ammoo yoo hin beekne akkasii hin tahin. Hojii hedduu jira kan namni warri mushrikaa waan shirkii deemanii qabrii gabbaran. Ammoo namni qabrii dhaqe sun hunduu mushrika jechuun hin taatu abadan. Hedduun nama warra kan beekan jaahila. Warra takka kan beekan. Takkaa namni itti himee hin jiru wanti kun haraama haraama sirraa dhiisaa jedhee namni itti himee hujjaa itti himanii dafee rabbii garsiisee eegatti yoo didee dalage achi hin goone gamootiin isaa. Namni jaahilaa ka waa balleesse badii isaa haga nama beekuu hin geessu yeroo hunda achi gadi jirti. Kanaafuu Mu'aawiyaan ibn Hakam kun salaata balleesse ka'e ammoo salaata hin jenne Rasuulli alayhi salaatu wassalaam eegaluma akka inni sirreeffatu godhe gaa'e. Dur Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yeroo duraa san namni salaata keessatti ni haasa'u. Abdullah bin Mas'ud waan jedhe hadiisa Bukhaarii fi odeessan keessatti dur salaata Rasuula Rabbii salaama gaafannoo ala agarsiin isaa salaata jedha salaamu alaykum ya Rasuulallah wa alaykum salaam ni jedha salaata hin daba. Hijiraa baanee biyya Habashaa dhaqee gaafa ishee dhaqee deebinu waa tokko nu dubbachuu jira. Salaamu alaykum ya Rasuulallah nu dubbatu. Dhaqee ya Rasuulallah salaamu si gaafa nama salaamu jalaa qabuu ijoon jenneen maal nuun jedhe inna fi salaati shughulaa. Salaata kana keessatti waa mashguula nama godhatti jira haasa'uu fi salaama walirraa deebisuun hin taatu beekii jedhe. Dur as durayyuu namni dhaabbatee sirraa waliin haasa'a salaata keessatti. Waliin haasa'a salaata keessatti. Hadiisa hedduu jira gaasa. Kaje innaa kunnaa Zayd ibn Arqam maal jedhe innaa kunnaa lanatakallamu fi salaati ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam. Salaata keessatti haasa'aa turre. يكلم أحدنا صاحبه بحاجته. أبو أنا كنا في مهنة بتذكر وليسا. صلاة كيف اللي استوى الصلاة يوم صلاة الاسم. أبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة على السلام عليكم السلام. صدقة كيف عليه. دو أكرم على قولنا. صلاة كيف هجاء فينا. يوم ولا مثل. يا أبو الله تك. ندركما. كنا أبو مدرك أمن جيتا. ولا ما هاتوا من حتى نزلت هذا ربي قدام آية الموسى وقوموا لله قانتين لابد أن نسأل على آية ربي موسى أكشنا فأمرنا بالسكوت أن ليس كأن جميعين إيه دبتوا من كاف أبدا إيه آية تبوئ دبتوا من الثاني أنا بعد ما جئت والضاحك كفلي صلاة كفا لو كفلي لم يكفل صلاة كفا كفل شيئة صلاة كفل حديث جابر بن عبد الله الطبراني كتاب الصحيح كتاب الكيسة لا يقطع الصلاة الكسر ولكن يقطعها القهقهة. سند كلام حديث حديث قال كسر بعد كل شيء أكون صلاة الرسول الرسول عليه الصلاة والسلام واللي صلاة أبصار كفرني كفر صلاة أبصار كفر مدة كثيرا كفر صلاة أبصار والبكاء ظلم صلاة أبصار. Booyuun kun yoo azaaba rabbii sodaatee jannata rabbiitii hawwee salaatuma keessa booyes jedhe saalumaa ta'u. Booyinsi akkasii kufe ilmaan irraa yaa'an ka hafuuruu baafatu sun salaata homaan godhu. Rasuulin sahaaban yeroo salaatan anniina dhageenyadhan. Namni salaata keessaa booyan. Bootti akkasii sun hin cabsisu ammoo booya afaan baafatanii boo'an. Bade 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 ka booyanii akka biyyi keenya yeroo booyan ta'an kanas salaata dhaabsa. Wal aniinu wahatuun nama dhukkuba bakka yinti salaata cabsisu salaata cabsisu. Yeroo tokko tokko immoo dhukkubee dabarsee afaan akka baate homaa miti yoo inni geejjibu godhaa oole salaata cabsisu. والتنحنح صلاة كيف صلاة تفسير والنفخ أبو تلك أبو بتاعه صلاة كيف صلاة تفسير والتعوه وهاتو الفوري مسا مسا لوت لتون إنكفي أني لا تأوه ولبتها أني كبجاهي تأويل كبيرة تهو أبو الليل ونحو وأن تنفكر تعويل الصلاة الأفضل وإن تنفكر تعويل الصلاة الأفضل إن كان بان حرفان يقبل لما كيسا إفباكي يو يرو بويسان قبل لما كيسا مدرس سلامي جاري فكاتيون يو يرو وحدوسان إيه يدوسان إيه يرو قبل ما يكا شابه يو يرو أهو أوف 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 jedhee qubeen hin keessa irra hafe hafe yeroo ijoollee akkasuma فإن كان عمر يوم عمري تكجلات فإن كان عمر يوم عمري يوم ركو وهجرات بأن سبق أكا دبره لسانه الرمل تائسه الرمل تائسه ولين نقول من بربان أو غلبه ضحك تكاكف لكم حتى كبه أو سؤال تكاكف كبه أو تكلم ناسيا تكادته يقول طبعا ذلك أو جاهلا تكاولا عليه سلم جنة تحريمه وحرامته في ولا عليه لقرب عهده بالإسلام وإسلامه وكثر عرفا ونين أجركم قياس مليون الدمات أبطل لبليسيتي وإن كان لو دكاتي فلان بليسيتي جينا مكتبه دلاك دلاك يو ابنين جلات ركو وهيتي وان كان هجي أكم فعنني بأن سبق لسانه إنه واسكيسو برباني الربط إسا دقاتي بكت لا الحمد لله يجدو يرحمك الله يجدو سبق لسانه الحمد لله يتوب روادين يرحمك الله سبق لسانه الربط دبر مالي إن قدو مربان أو غلبه ضحك وأن أجمد جل من دون أبتات إلى ليس كفل أجرا كفل كون حق هذا غير كفل تشعر به أو سؤال تساق فاتو أبي قف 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 هذا ليس ولا تذكر يجب أن وتكلم ناسيا تكادغتي هلو سبحانه كاتب دغتي هذا السلام عليكم ورحمة الله. هذا بالجد دغتي قابا أو جاهلا تحريمه تكحرامته سوى الله أبو سعد بن أبي سنان وأبو سعد بن أبي جاهلا وهم يقول جاء الإسلام كلا إسلامي وبقى بقى الفورم بإيه الفورم كان بإيه أبو إذا درجة ربنا شيء بالله وهذا بيجي ونكون إلا على لوف وكثر ونكون يو هد الناس عرفا عادت وني أرمي تهتكون هد الناس الربط هتي يرون هاتي أبو نجدي روكنا كنا بكنا يعني الربط هتي أبو هاتو إيران هاتي كلمات كلامي تكان كوكلي كوكلي كنا إتو إسلامي يرون كده هو بالأول بو ولسه وتبوه سلام سامبا تكاكما إيه كفان ساعة كبوتو ولسه أدو صفور بابتي سلا كفر سلام سامبا كه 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 ساعة كبوتو سلام سامبا سلام سلام بابتي أبد أول الليل وإن كان لو أنكم مرتوا أنت أو كذا سلام بني سبيتي. Jedhe salaan isaa takka hin ta'u nagaa fayyaa qabaa beekii jechuudhaati. ولو علم أصوبيك التحريم حرامته وجهل كونه مبطلا أمو صلاة البليس وبليس غير ولا عليه أو قال بحرف بخوف أو قال بخوف النار آمين جدي تكا صداع إذا أدارة صداعتي آية أدارة آمين يا رب جلال باتي بطل الصلاة مثال بداية إيه برضه حرامته بيكي إيه وقع صلاة تستمو بيكم بالكمامي إيه حرامته وجي بيكي وأنت في كريكم جلال أسوء بيكي. ولو تعذرت عليه الفاتحة يو فاتحة قرؤون الشجبات فاتحة قرؤون ركني فاتحة ملي سلام ملتل فاتحة وان ركني قولي إكل الشامرسو فاتحة جلبة تحيات بودافة صلاة على النبي في السلام فا السلام عليكم جبتي صلاة الرابعين سنفا وانتم متوى الفكار وانتم متوى ركني كما قرؤون الدقل إلا بالتنحن والعبادة فكان يتشبه فيها فنحن على جلاتي جلاتي يقول أنا كيف كرأوكا فاتحة فاتحة كرأوكا فكان يتشبه فيها فكان يتنبرا جلاتي كرأ أكثر ما تحيات الأولى تحيات بوزاء تحيات جلاتي سلام يتشبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يتشبه سلام الرحمن فنحن على إيه ثلاثة شيء نقول عادي. وإن بعد حرفان قبل لما لها إثبات يقول لي وإن تعذر الجهر بها إلا بي يو أمو فاتحة القريب أرؤود التاريخ يو إن جدنا تركه شيء جرسوكما قرأ وأسر بها سورة العادي فاتحة قرؤون ربي القرآن قرؤون أبو سنة سنة أبدي وأنا حرامت في شيء قل قريت أرؤوس سوت قرؤوني سنة سوت مثل قرئنا وما حين يدين سوت مثل قرئنا وأسر بها ولا يتنحنح له بجديد ولو رأى وسؤال أعمى لنا القرن يقع صفوه في بئر إلى كيف ونحن مكبر بولني كان كم يأرجي وجب إنذاره بالنطق وجب بالأمر إنذاره إن كان دينه ثلاثة تعمل إذا بالنطق دبته إلا يمكن بغير وان بياتي يوكا جئر أول لنجي بساتي دبته يوكا كان أمر غير كان ذا يوكا تنزل بساتي دبته بالذا بالكمال وتبطل الصلاة والسلام بسام الموت أبوك والبولة كيف تقولوا بل تقولوا تقولوا إلى رادين رادين بالأي إيه رادين بول هاي رادين كذا من ذا بول سلام كثير سلام ترى الله أكبر الصلاة إلى كارون أمو بدين كبو دين كبو Barumsa keenya kaafnaa kana asirratti dhaabnee barumsa itti aanu keessatti waan salaata namarraa hin balleessine asirra waan salaata namarraa balleesse asirra dhaabnee waan salaata namarraa hin balleessine asirraa itti fufna rabbi guddaan jedhee akka barumsa itti aanu keessa wal geenyu الله سبحانه وتعالى أعلم وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وأحسن الله إلينا وإليكم.